Sitti hin dhufu. Arra booda mana kan hin dhufu. Arra booda mana kan hin dhufu. Laa dubbiin kee dubbiin duraan dubbii sabaan dalafichi. Ani ana mana isaa si ballamee badii. Ooluu dhufaaf hin jejjerin qaamaa isaati. Bar za'a takka taa'u ofiin deema. Tokkicha mana olii baalamtanii baalamni kun tokkicha manaa. Maa akka ture duba irratti dawwala irratti dawwala telefoonaan kaasu bar. Maal telefoona mee irratti deebifnee laallamee dhabuu qaba. Yaa Rabbi meeqa irratti hin dawwala. Namni kalma namaa baalamee nama jalaa hafuun kun waan hin fakkaanne. Dhuguma wallaahi. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa jirtanii? Jirra jirra si dhuftee gaafa. Waaw waaw dhufne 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 jirra. Siifannee jira. Waaw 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 waaw. Ah, akkam nagaa. Fayyaadha. Jirta. Jira. Alhamdulillah galata Rabbi maali turte? Garuu guyyaan irraa kana guyyaan naaf gammachuuti ka taa'ee mee taa'e ka. Uu baran deemu anaa deemuu gee dhufte dhugaa. Na ifatti garuu. Likkumatti maaliif garuu turte maaltu si harkate hoo? Har'a akka tasaa taaskiin karaa irra hedduun baay'attu. Guyyaan guyyaa jimmataati. Namni moggoggalee irraa jimmatees jira. Sanumaatu kan na tursiisan jetti sirra. Rakkoon qabu bara yaa Rabbi maal ta'e jee bar yaaddoo jira bar. Qabaata akka jiraas. Guyyaa har'aan tanaa xiqqoo karaa jiddaa kanatti xiqqoo qabaa jibaati suuqna. Wayi maaluma sirraa na qaban akkamitti dhufte ree amma? Garuu taaskii qabadhee gaafa shawaraan dhufne. Du'aayitii jechuudhattu. Jaalaltii takka Haa akkamitti si qaban osoo na bira deemtu? Asi daran dhugaa. Dhugaa hojjeta Wayi suma yaade. Waa Nama jirtaati. Nama jirta. Wayi alhamdulillah har'a wal garre garuu. Dhiyoo gaafa darbe sana ballamtee turte. Garuu guyyaa sana Ballama akka sun tasaa ta'e. kabajee dhufee illee sin garree. Garuu dhiifama naa godhe ni beektaa? Akkuma amma atilee rakkoon si mudatee akkana turte kanatti bas anis rakkuma adda addaatu na hambise garuu dhiifama natti naa hin ookee. Akkamii jaalatenya. Baay'ee gadda sana jiru. Wallahi Garuu maal hedduu takkan si jaaladha maali garuu wallahi Onneen maaliif diikatin- akkas si jaaladhaan beeku. Onneen diikatin ati martu. Waaw asi daran dhugaa. Dhugaa nama raajite jirra. Anuma ati. Riiba na kutte jirra. Ansi daran dhugaa wallahi halkaniif guyyaa adda wallaalee bar. Waaw waaw. Halkan gachiisu waa'ee keetii yaadu. Bari'u waa'ee keetii yaadu maaliin beeku an jaalala. Teetun jaalala mamoo falagin. Anan Na dhibdee bar. Anoo anoo yeroo baay'ee yeroo baay'ee jaallee baay'ee Si takka na harkina rakkate. hedduu takkan gammade dhugaa. Mee naa madhu. Waaw waaw. Hooyi ati nama jirta akka biraa. Maal jira? Maal fakkaatti dalagaan ta'e? Bareedduu maal jirta? Galata waaqa. Galata waaqaa. Nama jirta ati jira. Nama jira waan yaada keetirraa fi wayii jiruu jaamtii miti. Silaa akka yaada kiyyaa ganama adii deema furbas si biraa dhabamuun jaaladhu. Waaw. Anuma Bas maaliin godha gaa? anuma si yeroo baay'ee takka Dhugaa ansi garuu daran. garuu shamara keessa namni akka keetti jaalanna wajjin jiru. Ansi daran hangan bar maaliif hin beeku? Akka waan si dachi sanarra si malee dhiirri hin jiraanne nama fakkaata. Ijji jettu si malee nama biraa inuma agartu. Jaalalti sun falaa. Wallaahi likkuma jaalalti fala. Taayi tolfadhu taayi gaa. Tolfadhu tolfadhu. Badhaaman tolfadhame. Tolfadhu fira taa'u jiru tolfadhu taayi gaa. Garuu hedduu takkaan si yaade wallaahi. Anuma si. Akka akka sirraa fagaadhee taa'uu hin danda'u. Isaan kun maal sun? Yaa kana maal jette? Tamigin anuma bar anuma. Isuma isuma laalla suuraa bar ni jiraame waan qaqayyaru jira. Anuma bar ana malee ta biraan beeku inni dhugaa anuu ni namana. Akkam? Yaani suma suma yaani suuraa suuraatii suuraa ta'e fuula faayiroo kan godhadhutti garee. Aboo an kaa beektaa aniin kun nama haqaati beektaa haqarraa maqu. Laal akkamiin beektaa hin gaddin suma piroofaayila irra si Ni godhadhu. qabdaa suuraa sanatti. Suuraa sanii qabaa siin garsiisa haasaniif. Maali garuu akkana nama sobuun? Bara kana ni beektaa yeroo namni gaa'ela yaa'u yaa'u dhufaniiti gaa'ela balleessuuf tattaafan asiin galuu ati hin galuma siin galle dhugaan sahin akkamitti ni beektaa yeroo mana. Waan turteef tanaa amma shakkeetiin jira bas. Turinsaa turinsaa taaskii tommu shawara sanii nu tursiise malee waan biraa itti yaadda. Aboo nama magaalaa kana namanii samdiyyoo ati. Dhugaa sin amanu. Maqaan keenyu siin jedhati. Sabboontu naan jedhu. Samboota bira inni sarraayii fuudhamu. Aboo biyyaa kana akkana godhe maali? Maqaa kan kee waan si jaaladhu irraa fi kaati natti himate irraa kabiraatti dhageere ture. Tana jettee oduu namaa har'a jimaa afaan hin kaayyanne akka tasaa jimaa suuqa gadi hin baane yeroo qabne dhufkoota. Ilaalaa nama guddaadha namni guddaan hin kijibu. Namni guddaan hin kijibu. Namni guddaan Ani hin nama kijibu. nuti dadhabbii kana godhata. Fidi silkii ta'e fattashuu hin qabaan. Fattashuu hin qabu. Suuraa san ni qabda moo hin qabdatu? Yoo qabaate ana Bilbila agarsiisu. kiyya Haa na bilbila kiyya agarsiisu. siin garsiisa. Na agarsiisa jee. Telefoonni na eelaan kaatu gaari deemaa. Darajaan siin irra. Hayi maaliif akkana giin? Osoo hin nyaadhe ijoollee nyaadha. Ee maal jechuu keessa? Maal jechuu keetiin Maal akkana? jedhu? Ati na Ni sobdii nama- ta'e ilaa Siin jaaladhettee ilaa mana sobdaa? Jaalala ta'e halkanii guyyaa hirriiba hin qabu. Inni dhalaan biraa taate namni naasisu maal irraa? Dhalaa jira ni hayyi. Anuma taatu tanaatu Yeroo maraata gaahila dhiisa. yeroo gaahila Dhiifama dhiifama naa godhi bas baay'ee. deem deem. Nin deema. Sabboontu. Laa laa. Sabboontuu biraa barbaaddadhu. Akkasi. Haaya gaa. Mee maa maa Ani hawwiin kijiba beekaadha. maa. Bara ilaa mana sobu jira bara inni. Si sobicha tana keessa sobaa. Si sobnee si. Garuu maatii miti gaa. Jaal nama nama Kalaas taa'ii hara baafadhu taa'ii shaayii buna inni taphannee adeemta. Taa'u bas maal Shaayii buna inni deemte deemte rakkoon qabu. Shaayii fi buna kan barbaadu. Kana magaalaa. Shaayii buna kan Ni barbaadu. beekta amala amala nama keenyaa kanarraa namni erga tokko. Nama dhugaa himu dura namni hin jaalatu. Ee wanni turteefu bakka biraatti turte. Manuma keessan kan haawun taa'an. Taa'ii. Laa sumaa hin barbaadu akkatti nas taa'ee xiqqoo taa'ee hin deemu. Ee ka suuraa isii suuraa isii san ammaan tana taa'ee argattu san fidii suuraa san agarsiisni amma isiin na cina Ati jirtu. meeti maal qaba? Ani moo. Maal qaba maal qaba maal hangana garaa maal hangana qaba yoo garaa garaa walitti jabaachuun Dhaabuu mee telefoona afaan keessaa inni as baasa. maal qaba hangana garaa walitti jabaachuun maal barbaachisa? Maali ati kijibni guddaan kun suuqa kana keessa jiraatte wanni maammadoon maammadoon kijibumaan jiraata jechuun ati kijibaan jiraatta. Maammadoon keessa bara bara kana bara kana wanti hundi gufuu anumatti ta'a. Maali garuu Laa laa laa. Nama sobuu si hin baasu gin. Silaa Akkam nama si ba- sobuu baattee dhugaa namaa himte irra jira. Akkam nama sobu ati dubbii tana hangam takka akka dhugaa taate hubattee ni beektaa? Ee hubadheen jira. Hangam takka Za'aati za'aan ati naa baallamtee akkana turte irrattiin beeke. Akka ati akkas taate duraa'u shakkeetumaan jira. Anaa anaa nama dubara waliin jiru nagartee turte? Shakkeen jira. Nagartee turte? Nagartee? Rakkoon qabu. Ati suuraan tun teenyuti. Suuraan tun teenyuti. Mee Kamiyyoo teenyu. kuna tunoo tunte maali suuraan tun tiyya tun tiyya Miyyoon tun tiyya obboleettii tiyya. tun tiyya Miyyoon obboleettii tiyya. obboleettii teeti. Obboleettii tiyya turte. Rakkoon qabu obboleettii turte. Ee obboleettii Taga tiyya. biinaa hajjettee teessu tun. Ee obboleettii turte. Ati ammoo garuu saa'ibaafis hin taatu. Maal akka jira kana garaa walitti jabaachuun obboleettii gara wantiitti jijjiiruun maal qaba? Maal qaba? Yoo Nama haqa himuun fedhan silaa haquma himanii jiraatanii namni darsi akkam nama nama ja'a. haqa himuu hin feene. Rakkoon Eenyu qabu haqa dhis. jibba? Atoo hin qabdu? Ana kasii ammoo ansi malee dhugaan qabu garuu dhiirumaa hin amanu gana sirraa haasee dhiirumaa hin amanu. Dhiirti hundi kanatu akkana na sobde namni hundi namuma soba hin amanu bas. Ani garuu mana kee irra badii qaba. Dubbiin duraanuu akkana namni kajibu akkuma babbaara gala. Babbaara gumsa hin jaatu. Mana isaa deemuu wanni fide hin Waa'ee jiru. babbaara gumsa hin jirtu. Wanni mana isaa deemuu An fide hin jaalate jiru. akkan si jaaladhu hin beektu ture. Akkana guyyaa akkaan taa'ee Na jaalattee dhalaa biraatti jaalatta. Akkasi Akkam? gaa. Akkasi. Ati akkanaan quba qabutti akka namallee nama biraan jaalanneen quba qabu. Bilbila kiyya kan halkan guyyaa sirriitti badde naam soolaa uffatee aadu san garaallee naa jabaachuu addi deebitee mana isaa si bal Barsa sii baattee sanii jecha dhuftee mire. Sanii bar wanni na fide. Ati maaliif ta biraa naannessite? San. Sanii bar wanni na fide garuu an jaaladhu Rakkinni- gaafise. rakkinni- Ati an Garuu garuu sanii sitti himni beektaa? Maali na dura xiqqoo mana kana turte hanga sitti haasee si qayyade. Sitti haasee ture. Si dura hangaan tura yaada kee maaliif hin dhufne maaliif hin dhufne Waa jaa garuu malee laa yaani hin lolli turre. akkanumatti lafaa ka'ee hanga sitti himuu itti haasee ni bane kan fageet suurri sitti haasee garuu ana kan mana isa bane si ballameetu badii qaba rakkoon qabdu. Ati ammaa sana eenyu maama taariif moo eenyu maqaan kee? Maqaa kiyyaa hin bareedin. Ee deem deemee Deema deema. Dhaabbatu kaasa kootu. haa deemu dhiisi namni kijibu akkuma duraanuu babbaaragaa.